beektanii akka kantiibaa Dirree Dhahaa nin beeka akka inni nama hunda gargaaru. Nallee harka baatu nallee dhaga'uu baatu nama hunda gargaara. Nama hedduu nama gaariidha jeetiin abdii irraa qaba. Viidiyoo kana seernaa gootanii akkanii fi warri gargaaruu dandeessan kantiibaa Dirree Dhahaa Kadiir Jowaar biraan naa geessaniin barbaada. Kophaa adiyyoomanii jiraachuuf jiranii jechuudha. Gadi himu. Torbaan takka guutuu har'a baaburu waa ibsaan ba'a Usmaan Jowaar tana eegee takka guyyaa takka rabbiin beeku eegee inni hidhame Raayilaan kaarraan tana silaa biyya keessa jiraadde. Nama kana ififillee Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel Halimaa Orootti, welcome. Ashama, harka fuunee hundi keessanuu, alaaf biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, hundumni keessanuu nageenyi kee qilleensarraa isin haa qaqqabu, hordoftoota kiyya. Egaa viidiyoon kee kaarraa waa'ee Umme Kaanusi. Umme Kaanus habiibti, abshir, jiruun addunyaa tuni qormaata. Abbaa manaa kee rakkinni biraa ilmaan kee biraa biyya namaa si fide. Eega biyya namaa dhuftee ilmaan kee biraa qaba si jalaa qabamee hidhame. Inshaallah, Rabbiin bi'iznillah har'aa boru osoo hin jenne Rabbiin laaffisee mana hidhaatii siif haa baasu. Ilmaan kan kee ati biraa deemte, abbaa manaa kee biraa hidhame, gara dhaqan hin qabanii, ka guddisaa jiru abbaadha. Abshir, sitti hin dhagamin, Rabbiin sii haa laaffisu. Anillee du'aa'ii sii godha. Abbaa irraa dhaga'u Rabbitu beeka. Hundumti keessanuu, amma kanas hordoftoota baay'ee qabdi, hundumti keessanuu du'aa'ii godhaa fi namoonni biyya keessallee gargaara, akka ba'uuf taasisaa. Isiin bira hin jirtu, daa'imman kun haati bira hin jiru, abbaan bira hin jiru, hin rakkatti. Kanaafuu Rabbiin daddaffitti daa'imman sanii jecha himimmaan kee ka ati miidiyaa irratti baatee boottu kana Rabbiin himimmaan lafa hin buusinii bilaashatti. Inshaallah, Rabbiin daddaffitti sii haa baasu. Har'aa boru osoo hin jenne Rabbiin daddaffitti sii baasee gammachuu nu haa dhageessisu. Ila abbaan manaa kiyya bahee jira, alhamdulillaahi, ilmaan kiyyatti deebi'ee jira jettee sii gammaddee viidiyoo waraabdu Rabbi nu haa dhageessisu. Daddaffitti osoo ooleen bulin Rabbiin daddaffitti sii haa baasu, inshaallah. Abshir, alhamdulillah ala kull haal. Jiruun duniyaa tuni qormaatadha. Tokkoffaa nuhi rakkinna biraa nu oofe, lammaffaa abbaan silaa taa'ee ilmaan kana guddisullee yoo biraa qabame rakkisaadha. Wallaahi, Rabbiin haa laaffisu amriin kulli, Rabbiin haa laaffisu, kaamaraa laaffisu isuma. Inshaallah, Rabbiin daddaffisii haa baasu. Abshirii, atillee du'aa'ii kadhadhu. Hundumti keessanuu du'aa'ii godhaa fi amantii, ganda osoo hin jenne, hundumti keessanuu du'aa'ii godhaa fi abbaa irraa dhaga'u Rabbitu beekaa. Rabbi haa laaffisuuf, inshaallah. Abshir, hin boo'inii, jabaadhu, Rabbumatti harka ol qabadhu. Ilmaan keetillee Rabbuma qabdi. Inshaallah, Rabbiin bira haa jiraatu. Haga inni baheetiin ilmaan kana biratti deebi'utti Rabbiin mana hidhaa san keessa Rabbiin sii haa baasu. Rabbiin amrii kullii haa laaffisu. Abshir, hin boo'ini. Ati yoo ilmaan kee biraa deemtu illee duraa booyaatiin hin jirta. Ammallee ilmaan kee sanuu ati biraa deemte, abbaan manaa kee biraa qabame, warroonni biyya keessallee imimmaan isii kanneen argitanii, namni ilmi haadhaaf abbaan biraa dhabame maal akka ta'u isinuu ni beeytanii. Namni ilmoo dhaltanii argitan, gargaaraa, akka bahee fi ilmaan ofii biratti deebi'ee ilmaan ofii guddifatu taasisaa fi Rabbiin amri kulli haa laaffisuuf. Inshaallah, daddaffitti bahee isilleen gammaddee, ilmaan kunillee gammadee, sabni Oromoo bal'aan ka isii jaalatu marti akka gammadu Rabbiin haa taasisu, inshaallah. Rabbi gafuuruu rahiimi, kaamaraa nama laaffisu isa. Rabbi sii haa laaffisu. Ummi Kaanos, Rabbiin daddaffitti gammachuu sii haa dhageessisu. Ilmaan keetillee gammachuun abbaan manaa kee bira deebi'e. Yaa Rabbiin dandeessa, hin dhageetta. Biyyaa bayuun kennaa qormaata, qormaata lammataa nuun qormaatiin. Yaa Rabbi, daddaffitti baasiif abbaa manaa Ummi Kaanos. Ilmaan isii yeroo ammaa kana har'a galaa boru galaa eegani. Yaa Rabbi, laaffisii fi mana hidhaa keessaa baasii nu maraa gammachiisi. Yaa Rabbi, isillee gammachiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, daddafitti baasii fi mana hidhaa keessaa. Ilmaan tun hin yaaddofti, bakka haadha abbaan bira hin jirretti itti dhaga'ama. Yaa Rabbi, daddaffitti, har'aa boru hin jedhini, daddaffitti baasii fi gammachuu nu dhageessisi. Rabbiin sii haa laaffisu. Ummi Kaanus, biyya namaa kana keessatti du'aa'ima godhadhu malee booyuun homaa furmaata miti. Wanni qaldillee nama hin boochiftu. Rabbiin sii haa laaffisu. Rabbitti harka ol qabadhu, du'aa'ii godhi, Rabbi sii haa laaffisu. Daddaffitti imimmaan sirraa haaqu. Ilmaan keellee Rabbiin bira haa jiraatu. Inshaallah izni Rabbiitiin siif baya abbaan manaa kan kee. Viidiyoo kee dhageeffadhe, yoo ati boottu baay'ee garaa nama nyaata. Namatti dhaga'ama ilmaan ofiitirraa fagaatanii, yoo ilmaan sunuu yoo abbaan guddisu sunuu bira hin jirre yaada keessa seenaa ilmi namaa. Rabbiin yaaddoo kana keessaa daddaffitti si haa baasu. Himimmaan kee kana Rabbiin lafa hin buusini. Gammachuu si haa dhageessisu. Abshirii Umme Kaanos, gammachuu daddaffitti dhageettee gammaduu Rabbiin nullee haa dhageessisu. Ilmaan keellee inshaallah Rabbumatu bira jira. Abshir, hin yaadda'ini. Rabbiin kalee isaan kalaqe sun arrallee isumatu jira. Rabbumatu haati teennallee nu biraa deemtee dalagattii isaaniif katabe, ati osoo bira jirtu biraa deemte. Inshaallah abbaan manaa kee yeroo gabaabaa keessatti ilmaan keetitti mana hidhaatii bahee, inshaallah ilmaan kee bira deebi'ee Rabbi si haa gammachiisu. Daddaffitti gammachuu si haa dhageessisu. Inshaallah hordoftoota kiyya, viidiyoon Ummi Kaanos baay'ee garaa nama nyaata. Baay'ee booyaa jirti. Rabbiin haa laaffisuu fi Baanee gallagaafu ni dandeessa, ni dhageessa muraada kooti.